baay'ee tokkoofta. Amma gaafa isheen dhuftee inni guutuuni sitti ta'uutu fedha. Mucaa kana siin guddisa gaafa siin jettu argeera viidiyoo sanaan jettee. Otoo ana ta'e ani dhameen ishee humti baate kuni naate wayii. Annistu. Jechuun hin danda'u dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee obsituudha. Injilti fakkaata jechuun karaa booda jechoota kanatti hin deebitu yaada. Inni laallaqaa egaa. Daa'imummaa qabdedhu malee mucayyoo daa'imummaa qabdu. Haa ta'u. Waa'ee daa'imummaa taate akkoo manaatiin baasan manatti tifatu ture. Manatti tifatu ture. Daa'imummaa waan jedhamu itti nama numa. Jechuun namni qallatee daa'iman jedhamu. Egaa jechuun nama kanaatti daa'ima yaadu garuu ati guddaa galatoomaa siin jedha. Baay'ee tokko galatoomuu baay'ee ajaa'ibsiifadha qofa osoo hin taane baay'ee tokko si barbaachisu dhugaa dubbachuudhaaf jechuun sababa kana naagoote osoo hin taane namni namummaa isaatiif nama jaallachuu danda'udha. Nama bukkee dhaabbachuun ashama akkam jirtu nagaa keessanii jira galata waaqayyoo egaa mana hidhaadhaatii kaleessaan ba'ee agartanii jirtuuni YouTube biras deemee argee gammadee dhugaa dubbachuudhaaf kan hunda caalaa na gammachiise. Gaafani baatanaan jedhanii natti manii namani jechuun amman ulfaataadha mana dhaachuun mana sirreessaa jechuun mana dhaas baay'ee ulfaataadha dhugaa achi keessatti waan baay'eetu jira qorri jira lafa bulama waan baay'eetu jira garuu nan ba'ee waan hunduma isaayyuu dandamadhee jechuun amma jireenya koo kana keessatti waan baay'een argee jechuudha jechuun umuriin amma kana jiraadhe kana keessatti waan baay'een argee jaalalaatif. Nama namoonni baay'een keessan jaalala hin jedhini jaalalli maal si gochaa jira si miidhaa jira sana si gochaa jira naannetti dhugaadha jaalalli miidhaa qaba itti miidhamuunis jira waan baay'eetu jira jechuun jaalala jechuun gaa waan ulfaataadha amma kanatti waan haasa'amu miti sababiin isaa ibsachuu hin dandeessu gaafuma haasa'uu fettu gaafuma dubbachuu fettu ibsachuu hin dandeessu. Kanaaf inni isiniin jedhanii amma achi keessaa ba'ee guutuu argutti yeroo jalqaba guutuu gaafatte jalqaba akkamitti guutuu gaafatti guutuun akkas ishee godhee jechaa turtanii egaa akkas isaaf godhee hidhamuun koo nama baay'eetti hin tolle maatii makoo dabalatee nuuni isattis yamannee si dhiisuu keenyadha bilisa agartaniitti waa innachaa ture bilisummaan dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee aaree. Isas immoo hin aarsaa jechuun utuu isaan amma sargiitu godhamedhanii eeganii gaafa ani hidhamu baay'ee dammoo wal biraas immoo kanatti ani duratti maa saaba hin turreef guutummaa guutuutti saaba guutuutti nagatanii fi baay'eetti dhaga'amee jechuudha. Kanumaaf jedhanii bakka guutuudhaan illee viidiyoo illee natti agarsiisanii turan ilaaluun barbaanne sababiin isaa baay'ee sababa naaruuf jechuun an dhugaa dubbachuudhaaf barbaadee osoo hin taane aarii kanaa dhalootuma waan kanaa kenname jechuun jijjiiruu waan hin dandeenye. Mana sirreessaa keessatti utaallotu na qabeen bee qofaan na qabee ifam jecha yoon isinii waraabee kanumaa fedhanii aaranii maatiinis namni baay'een gama kanaanii dhugaa waan ofii galateeffachuun barbaada jechuun anaaf waan ofii hin beektu yoo dura kana duratti waliin gallu ta'eyyuu yeroo rakkinaatti numa lamaantu immoo waliif dirmataa jechuun an isheedhaaf waan gaarii godheera yaadu garuu isheen immoo anaan dhuftee keessatti na gaafachuun ishee nama gaarii ta'uu ishee jechuun nama namaaf yaadu ta'uu ishee agarsiisa jechuun ofii isheetii fi bakka rakkina meeqarra jirtu yeroo sana baddee dhuftee jechuun waan baay'eetti dhaga'ama jechuun kuma isin amma haasoftanii waan ofiitti dhaga'ama guutuu biraan deeminetti dhugaa dubbachuudhaaf heeruma itti dhaga'ama itti dhaga'amuus immoo qaba amma nama taatee jirtutti gaafa waan tokko yaaddee gaafa wanti sun raawwatamuu diduu dhuguma nama aarsaanii garuu naan dhuftee sana keessatti dhuftee na gaafachuun ishee baay'ee tokko na ajaa'iba jechuudha. Dhugaa jechuun ishee ammoo sa'aatii kanatti as kan hin dhaabbadheeruuf waan ofii waameen jiraachuudha galateeffachuudhaaf sababa ishee achi keessatti dhuftee na dubbisteef deddeebitee dhugaa na dubbisteetti jabaadhu hayizuuf naan jechaa turte guutuullee deemtee fileetanii shadhi minaamin ittiin jechaa turanii yaadu kunillee gaariidha jedhee yaadu jechuun dhuftee na dubbisuu isheetiif nan galateeffadha garuu akka salphaatti immoo fileetaniitti guutuu dabarsinee kennina waan jedhamu itti namanu jechuun yaada kanas fudhachuu hin danda'an sababiin isaa baay'ee ulfaataadha amma yoonaallee ani hidhamee beeyama maatiin koo nama biraatti seenaan ganaa aastee jireenya dhaabbatti wanti jedhamu dubbii sobaadha maatii keenya biratti jechuun amma bilisaan okuma aaree obboleessi koo okumaati aaree bakka ati guutuu dhiisuu qabdaa maal si fayyadee guutuu kana booda namniin dhiistaadhaa ture achirratti garuu immoo akka dhiisuu hin dandeenye sirriitti namtiyyuu hin beeku tu ittiin himine jechuudha sababiin isaa kana duratti waan baay'ee taamaa ture maatii kootiin lolameeran sababii guutuudhaa fi amma mana barumsaadhaaf barumsaa
high school dhaan mana ari'amuu ga'utti barsiisotatti himanii jechuudha maatiin koo. Amma kanaatti sadarkaa amma kanaatti deemee gaafa didu nama jaalladhu kan naa jaallatanii bakka kana booda nuun jireenya kee keessan galu waan jedhamuuf guutuutti nagatanii na dhiisan. Garuu satti nagatanii na dhiisuu isaanii gaariidha yoo jechuu baadhes garuu bakka waan hin godhu kamtu yoo nuti wallollee yoo nuti walitti mufannee hammina isaanii beekan maatiin godhu dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee kabaju hin jaallatu nama hin jaalladhus immoo naa jaallachuu qabu. Kanaaf sirriitti hin jaallatu jechuudha. Hin jaallatu maatiin koo jibbanii miti kan isaan fileetanii fi shedhiin jechaa ture waa'ee obboleessa kootiin haasaa ture. Kanaaf roos immoo agartaniitu ni dhufee mana hidhaa sana keessatti naanna gaafateera. Ani miti dhiyeenna bakka natti maa tureen ani koo akkasiin godhe jedhee dhugaa dubbachuudhaaf firoonni inoonnachiise malee anaanisiisiise miti. Mana murtiis immoo na dhaabanii sana hin gaafanne jechuun amma gaafa namni tokko hidhamu hidhamee illee beekusuma kan hin hidhame malee akkanatti fakkaatutti yookiin akkuma fiilmii irraa argutti mana hidhaa keessatti murtii furachuu waan jedhamu jira yookiis immoo badii nama tokko waa tokko gaafachuu waan jedhamutu jira. Garuu immoo wanta kun hin jiru tasuma jechuudha. Anaan namni na gaafate hin jiruuni. Namni itti bakka sana balleessitee kana balleessitee dhuftee naan jedhan jiru na qabanii mana hidhaa na galchu. Kana jechuun immoo qaama guddaa wayii yookiin immoo qaama guddaa hin jedhu kun jechuun waan hin taanetti nama hidhuun qaama guddina agarsiisu saabatee qaama wayiitu teellaa jiraachudha. Kan yookiin namni hidhuuf haa ta'u yaa amma isin beektanii nama yoo loles nama filatanii nama lolaa amma kanaatti dhoksaa waan deemu naamna kanaan hin deemu jechuun karra dhoksaa naamna kana deemuun natti hin tolu jechuun bilisummaatti guddadheanii gaafan jedhu waan hin yaade tokko dubbadhee waan hin barbaade tokko aasee maatii kootti ani kana kanan barbaada jedhee machaa saaban guddadhee kanuma hin barbaada jechuudha. Ani amma gaafa maatiin koo maaf kana goote jedhanii waan biraa jechuudha sana kana dheedeellee soowullee hin barbaadu waan godheen kallattiidhaan maaliif jiraalla? እና kanaafuu egaa namni xiqqaa qabanii machi nagalchanii mana akkuma isin agartanii gaaffii natti hin dhiyeessine kana dhanaan hin jennee wanta na gaafatanii qabanii akkasumatti mana hidhaa sana galchanii mana hidhaa keessa nan taa'ee fi maaf hidhamteedhanii gaafa maatiin koo gaafatan yookiis immoo akkuma poolisoonni tokko na bira dhaabatanii natti manitti nama reebdee nama kukkuttee nama qottoodhaan yookiis biqichuun bakka nama wayii caccabsite naan jedhu. Ani nama caccabsee hin qabu. Utuu machuu ta'es immoo beezaa taatu himataa ture. Jechuun amma beezaa hundaa'uun viidiyoodhaan jira. Ishee kan hundaa'uun koo viidiyoo irraa ta'echa kaameraa irraa ta'echa butee rukutee na rukute yuun jedhamu dhuguma nama core. Nama core nama malee nama rukute jechuun utuu ani seenaan utuu ishee rukuteeti akka kanatti haasofti. Garuu immoo ani ammumayyuu waan hin dubbachuu barbaadu fileetanii maafiyyuu viidiyoo kana inni ilaaltu ta'ee kan hin jechuu barbaadu guutuu biran gahini guutuu seenaa biran gahini jechaa turte. Anaanis akkuma isin agartanii guutuu biran gahini akkasii minaamin jechaa turteeni egaa wanta akkas jedhamu jechuun kana boodatti siraataan karaa seeraa argiitti deemnatee argii deemuutu dhufateeti kana boodatti waa'een anis yookiin isheetu meen akka kana wanti ta'a osoo hin taane tasgabbii maanii waan hundumasaa dabarsaa jechuudha malee isaati fileetaniitu ganaa seenaa deebisee isaa himatatti bana waan jedhamu tokko hin jiru raawwatee mata sun isan kana hidhameefiyyuu kan viidiyoo sana agarsiisaa yeroo ittiin jechaa ture yeroo rakkii dhiisii ijoolleedha akkasidha minaamin saabanaan jalanii fedhee callisee taa'e malee viidiyoo sana agarsiisuu nan danda'an ture sababiin isaa ani saabiin itti loleef nan qaba saabiin itti ishee rukuteef saaban qabu. Egaa waa'ee fileetanii illee baay'ee naasee haa ta'u kun waan ofiin isa si gadi deemaa jirti kaameraa cufeen isiniif banee ishee nan galateeffadha waan jiru walumaa naasirna ifaana fura. Waan ofi akkaan firaama qaba. Ani kaleessa mana sirreessaatii ba'ee si dhabee na kaffee. Jechuun natti toluu malee Baukeetti immoo baay'ee gammadeera. Baga nagaadhaan achi mata. Galatoomii. Dhugaa dubbachuudhaaf ba'ee shoolee gaafa dhintee waan ofiin sadeemtee yabalee sadeem jechuun kaameraa duratti hin gaafanne yoo ilaalte totee guutuun gaafadhe garuu gaafa qabatuma gaafattee ilaaleera. Rakkoo qaba jechuun naannoo bitti hin tolleef malee yaa utus bukkee jiraadhee natti tolu ture. Baukeetti immoo baay'ee gammadeera. Dhugaa naatiin baay'ee rakkattee natti deddeebi'aa turte. Ammuma illee kanis waameef yookiis immoo kanis arguu barbaadee fi
dhugaa dubbachuudhaaf akka kanatti si yaadne ati yoo fi keetii yeroo sanatti reefuu baddee katamaa gara kanamaa tollee bitaa yeroo sanatti baay'ee dhaga'amaa ture waan baay'ee keessatti ta'e qofaati garuu naanna dubbisuu dhuftee natti deddeebi'aa turte guyyaa tokko qofa dhuftee miti daawwal baay'ee natti deebi'ee na gaafatte akkati durumaa akkati nama gadheen taa'e nan beeka nama gaariidha garuu amma gaarummaan kee jechuun waa'ee naa goote kana yoon inni waan fakkaatu yaa wanta lama godhanii fi nama galateeffachuunis rakkoon qabu galatarraa siin jenna jechuun wanta godhame sanaaf waan an godheefis nan qaba jechuun akka tibaatus jechuun mana dhaa keessa teesseefis ati wanta bu'uu siin qabu wanti dhufu siin jiru wanta jijjiiramu jiru jechuun mana sirreessaa galuun immoo yaa balleessaa guddaas godhuu baattu wantoota tokko tokko barattee baatee yaada mana sirreessaa nama gaafa galu wanta amala duraan qaburraa amala badaa yoo qabaate amala gaariidhaan baha yaa'is wantoota hedduu barattee waan hedduu baratte wanti barattu hin jira jechuun waan itti barattu amma achi keessatti waan hin baradhe tokko yoo manatti mi'atta seena maal baratte yoo na gaafatte namni akkaataan itti achi keessatti jiraatu jechuun jireenya akkamii akka jiru bare yaa kana baruu jechuun jireenya keessaa jireenya ulfaataa baay'ee tokko ulfaataa qorri jira haalli lafa bultaa waan baay'eetu jira wanta hedduutu jira garuu wantoota kana hundayyuu nyaachuun biyyuu sitti hin tolu beekti nyaachuun kan manaati keessatti hin tolu nyaachuun biyyuu waan baay'eetu jira egaa waan baay'ee bartaanii silumaayuu ani garuu kan hin bartaa waan jettanii egaa hundumti keessa waa'ee barumsaa na gaafattanii ani garuu amalli koo jechuun amma kanaatti dadhabsiistuu hin jedhamu dadhabsiistuu ton ta'in akkasuma dafanii haaran kanayyuu tasgabbaa'anii bahu jechuu yaadata malee jechuun dhatoon miira haara keessa seenuu baatte mucayyoo sana miitee lafa kanatti hin argamtu ture yaa wanti ta'eera egaa wanti ta'e sababumaaf ta'e wanta darbeerraa immoo baratu waan ta'e sirriidha waan darbeerraati waan baay'een baradha jechuun kana booda akkasumatti harka koo waliin kaasuu yoon kaasellee kaameraa duubatti nan qoosee hin kaasartuma qoyyuu jechuun nama rukutuun dhugaa dubbachuudhaaf faayidaa tokko qabu nan beeka garuu faayidaan qabu sitti min ture bari mana raakiyatti illee gaafa dhuftee na gaafattu yeroo ndaanatti simiti anayyuu mucayyoo sana seenaan rukuttee mi'an immoo wanta biraan godhadhee yaada jechuun baay'ee ulfaata gaafa ishee wajjin dhaabattee haasoftu miira hin taane keessa gashiti miira sana immoo namni to'achuu hin danda'u ta'e wanta biraa keessa galuu dandeessa amma nuuf danda'etti miira sana to'adhee guyyaa tokkos lamas ta'u ishee ofirraa gaggeesseera garuu haraati baay'ee gogoziidha jechuun dhugaa jechuun obsa kee baay'ee dinqisiifadhe gaafan akkasiin jedhu baay'ee tokko obsita amma gaafa isheen dhuftee inni guutuun sitti taphachuu fedha mucaa kee kana siin guddisa gaafa isheen siin jettu argeera viidiyoo sanaan jettee otoo ana ta'e ani dhameen ishee humti baate kuni innaa ta'e wayi annistu jechuun hin danda'u dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee obsituudha. Injilti fakkaata jechuun karaa booda jechoota kanatti hin deebitudha yaada. Inni laalla gaa'eedha. Daa'imummaa qabdedhu malee mucayyoo daa'imummaa hin qabdu. Haa ta'u. Waa'ee daa'imummaa taatee koo manaatiin baasan manatti tifatu ture. Manatti tifatu ture. Daa'imummaa waan jedhamu itti naman waan. Jechuun namni qallatee daa'iman jedhamu. Egaa jechuun amma kanaatti daa'iman yaadu garuu ati guddaa galatoomii siin jedha. Baay'ee tokko galatoomii baay'ee ajaa'ibsiifadha qofa osoo hin taane baay'ee tokko si barbaachisu. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuun saabata kana naa goote osoo hin taane namni namummaa isaatiif nama jaallachuu danda'udha. Nama bukkee dhaabbachuun waan jechuun nama hidhamee fi gadda keessa gammachuu keessa yaa'u namni immoo gaafa gaddee fi gammachuurra gaafa gaddaa fi yoo si bukkee dhaabate namatti tola. Sirriidha anaaf kanaaf waan manatti dhaga'ameen godhe anifati yaa'u kana booddee wal bira jira. Jechuun anaafati wal bira dhaabbachuu qabna. Qabsoon itti fufan duratti tarkaanfanna. Innaa garuu kanumaan waan sitti machuu barbaadu. Akka salphaatti fileetaniidhaaf gadhiisuun qabdu waa'ee guutuurraa adda baasuutti immoo dhaabdee natti tola jechuun utuu waliin dhibbisnu ta'e kana booda natti tola namni kamiyyuu waliin dhibbisnu miti ta'e jechuun yaa fileetame amma wanta ishiin sababni tokkoyyuu waan sababa keedhaan koo guutuutti zixxe malee guutuun akka ishiitti siqnee beekti jechuun garuu sababa wanta siif godhee faarsaa siif kanfaluuf jecha mucayyoo kana wajjin wanta ta'e qaba argiteetta viidiyoo sanas mucayyoon kanaan sodaachisaa turte anillee jedheen hin ture jechuun argiteetta ta'e viidiyoo sana seenaan akka baatuudhaaf waan ishiin jettu hundayyuu guutuu biti seenaan manadhaa sana baatu jechaan hin ture. Hundumti keessan innis immoo ta'eera obboleessi keessa akkas jechaan ture kan hundayyuu fudhate guutuun
itti yaadee wanta kana godheera inni sammuu amma kana booddees immoo waan ta'u rabbarka yaa jira waa manni shareef natti jechuun ishee sin jaalladha waa manni dheeratti fakkaata egaa waa'ee firmaa faasaa turan sirriitti addan baafannee na dhursanii ma jiru egaa atuma waan hunduma isaan beekan jedha matii immoo wanta nu miidhuutu ilaaltuutti hin deebdu jechuun wanti si miidhu amma sa'aatii kanatti naan isin miidha saabitee waan isitti immoo dhugaa dubbachuudhaaf waan ofi jechuun akka salphaatti waan itti aasaa kafalaaru kana gadhiisuu hin qabnu waluma afaan itti rakkoo qabaa saatti kan falaaru kanatti kan falla yaa kanaafuu dudduubatti hin deebiin jechuun guutuun isaa yookiin guutuu raana dabaa waan jedhamu dudduubatti hin deebiin jechuun anaafatti nama walii galee amma namni isaatii kanatti walii galee sirriitti amala koon beektaati baay'ee callistuudha moo jechuun yoo naanillee callisuu dandeessa yoon iyyallee yaa beeka malakii itti maan ture kanaaf amala akkasii qabdachaa ture amala kee bareera ammas wajjin ture wantoota amma wajjin dabarsine kana keessatti sababuun guutuu wal barruusi wantoota dabarsine kana amala kee waan hundayyuu bareeda gaafa taaritu waan obsuu nan danda'adhe yaada jechuun wal dandeenyee hin dabarsine yaada jechuun waan tokko beekte gaafa wanta kana sirriitti kan godhattee gaafa yaaddee gaafa yeroo itti furattee gatii keetti baastu waan duwwaa dhiisaa deemta beekte anis immoo amala koo kanarraatiin nan sirradha sun dafee yaada biraatiin nan tasgabbaa ati qofti jechuun jireenya keessa waan jedhamu dhiiste jireenya keenya gara jedhamu fidaatti rakkoo qabu jechuun waliin dadhabnu dheeta yaada dhugaa dubbachuudhaaf waliin dadhabnu wal dandeenya isa rakkoo qabu waan hundumaa harka rabbi jira ati waan nan bahu fedha baay'ee gammadeera ammas immoo maatii keetiif baga nagaan baate isiniifis baga nagaan bee baga nagaan nu baate waan hundumaa toora qabatanii yaan egaa akkuma waaqayyo jedhe taana egaa kana booda gara kinni dhufadhee yaadu yoo dhufis immoo wal maatiin dabarsina waaqayyo immoo jira kana boodaatti egaa kana caalaa waa'ee naaf hin qabu dhugaa isaatii kan amma kana sitti haasaa osoo hin taane kan hin siwaame yoo si galateeffachuu kan siwaame yaa namni tasgabbaa'ee haasa'e kaa wanta baay'ee yaada baay'ee wal jijjiira rakkoo hin qabu shi galatoomii na galateeffachuu keetti immoo galatarraa siin jedheera atiin turte fakkaataa nan deema yaa meeshaa kana kaawwattanii amma jettanitti taasisu nagaa gaarii si kanuma ture gawaan ofis immoo galateeffadheera naman galateeffadhu baay'een qaba dhugaa gamanumaan iyyuu hordoftoota koo guddaa galatooma dhugaa bilbiltanii na gaafachaa turtanii na wajjin turtanii guddaa galatoomaan isin jedha waan ofii qofa miti jechuudha.